Abbaa mucaan hafuura baafatee dhugaa rabbii guyyaa tokkotti dhiigni isaa deebi'ee bara. Intalli isheen maxxaxxee mucaa akkattiin uffatee akkattiin shuraabii amma dhumaatti qollofadhettiin amma akka barbaade ta'aa jira akka barbaade ta'e abboo. Intee yoo mana kana deemachaa ture yoo mana kana deema yaa rabbi deefii guyyaa naaf xiqqeessichaa ture. Amma jalaa bahe bakki jala baate abboo si ajjeestee bara manatti si affanteetu maal abboo tiraasii dhumsi gootee bara manatti si gashite. Intee fuula mucaa hin dabadamee ilaalame guyyaa tokko keessatti bakka deemte kun nama maxxaxxe nama siqsiti fuula maayikiin kun nama siqsiti namni akka barbaade nama gootu intala budaa bakka biraa deemte mee ilaalame waan inni fakkaatu guyyaa tokko guyyaa lama keessatti intee affaan teejjeesti beeku dhugaa dubbachuu amma akka kolfisaallee bakka fuulli isaallee ni fa'a. Ani waan jiru keessa jechuudha. Orma akkanaa jireenya namaa keessa seenan tokko hin dadhabee jechuudha. Maqaan isheenyudha maakii fi jaarsa maakii jechuudha. Namoonni baay'een garuu akka isaanitti inaafan beektu. Ijoollittiin ikkoo bakka maakii fi ibsishaa jechuun basmaa ijoollee Oromoo araada. Ijoolleen keenya baay'ee akkanatti hin hojjetanii. Ijoollee jara sanaatu akka kanaatti hojjeta. Akka maakii fi ibsishaatti kan madaalee waliin hojii hojjetu hojii miidiyaa kana hojii intarneetii hojii onlaayinii hojii yuutuubii kana wal biraa kan yaadni isaanii tokko ta'ee hojjetu warra sanadha. Mandara warra garasii jechuudha. Jaratu hojjeta garuu maakii fi ibsishaanii baqa yetawaaxaalaቸው araada dhugaan sun hin jiramudha jechuun muudiin isaanii wal fudhate wal nyaate baqa wal nyaatinsa keemikaalaa ta'e kanaafuu namni isaanitti inaafu immoo haafaaf lafa jechuun akka isaaniitu taane akka isaaniitu arganne akka isaanii kanaaf miti kan waan arge kan jala deemanii odeessan malee lafa maaltu nama gaajara gidduutti amma maal jetti mucaanii nuuqate xuuxaa turte kunoo shamiziyyuu ol butii qollafi jetti ture amma hafuura baafate kunoo bifa namaatti kun amma bakkee inaafamni dhugaa dubbachuuf garuu yeroo tokko ibsishaan maal jedhe sagalee naa ta'ayyuu jedhee ture yoo yaadattu sagalee naa ta'ayyuu miidhamaan jira jedhee ture. Maal ta'e miidhame seetan isin? Baay'ee dubartoonni hin xuuxxisa isheen jette kanaafan anis isheen hin xuuxxi jedheef himma biraarra ibsa isinii kennaa waanan dhageerra dhiirri hin kenna waan ta'eef hin huqqataa jedhama. Akkas jedhee hin jedhama bar. Ani waan dhageensi boodammoo safuu jettu gaani waanuma jiru naasamu safuu jettu. Yeroo baay'ee jechuudha waanuma barumsarras jiru saayinsirras jiru haasamu safuu jettu. Kanaaf dhiirri yeroo baay'ee hin huqqata yeroo fuudhu jedhama. Dubartiin immoo hin furdatti jedhama. Amma fakkeenyaaf heerumtee dahaa faa yeroo deemtu kana furdachuu dandeessi jedhama. Dhiirri immoo yoo ittiin tolle yoo haalli faa hin mijannee fi hin huqqatannaa fuudhu jedhama. Isa kanarraa kaateen taloon isheen kun hin xuuxxee jetti. Isheen illee kanarraa kaate toon taane hin inaafu. Dhugaan isiniin jedha qallaaliin viidiyoo tokko amma laaleen naafi intalittiin afaan Oromoo badaan beektu garuu Oromoodha. Oromoo akkasiin dadhaba. Oromoo afaan Oromoo wallaalanii an Oromoodha fi hin jedhan tokkoon dadhabaan. Oromoodha garuu afaan Oromoo hin beektu. Maattiin mucaa keessa keessee deemtee taa jettiin. Hin kola. Maakii kaatee immoo maakiin ulfadhaayyuu jettiin. Fuulduraa yeroo fuulduraa waliin ilaalu wayii. Ini mucaa keessee. Na waliin raftee algarraate kan mucaa keettu. Mundin yaalo. Maal jette mucaa garaa keessee. yaa asfallagi ነው እንደዚህ ያገ እንደዛ አይነት ያገ ጋምና ከናብር ወጥሰዳ gaafa wal dhungattan wal ammattan ilaaleerra Waaqaatoo baga jiraattan baga argeessanii egaa viidiyoon kun baay'ee tokko na dhibe jechuudha. Namoonni tokko yeroo isaan namatti inaafa miidiyaa sanarra tokko immoo maal seetanii maakiin erga jaarsi ishii biraa deemee giiftiin kennamee fi leenci hin kennamee fi dura yeroo ibsishaan bira jiru giiftiin kennanii fi cal jedhu amma garuu maakii biraa ibsishaan deemnaanii leenca gadi buusuu fi jalqabanii jedhaniitu screenshot godhanii irratti haasawu.
Mee amma kun maal agarsiisa? Jammari miidiyaa kanarratti jechuudha warri namoonni tokko fakkeenyaaf yeroo of dandeessu yeroo abbaa manaa godhattu namni harka isaa sirraa ni deeffata. Gariin akkanumatti si jaallate kennaa si kennaa. Gariin akkanumatti yookaan si hawwee si barbaade si kennuu danda'a durba yeroo taatu. Dubara yeroo taatu si hawwuudhaan si jaallachuudhaan si barbaaduudhaan si kennuu danda'a. Gaafa abbaa manaa godhattu immoo maaliif inni jaartii namaatii kennaa jedheetu duubatti of deebisa jechuudha. Amma immoo inni biraa deemnaa kennuufi jalqabanii jedhani. Kun maal jechuudha? Hin fudhatu seetani moo? Hin deemtu seetani moo? Jaalala fageenyaatti taa'u gaama. Amma gaafa rabbii intini isaanii fixee fi walitti deebi'anitti piroosesiin isaanii fixatanii gara sana deemtutti jaalala onlaayinii itti gubachuun shiidhoo luga. Jaalalli onlaayinii baay'ee tokko jabaattudha. Keessattumaa kanatti qaamaan wal arganii ka'anii wal biraa deemuun ulfaata. Isuma halaalatti dura waliin ta'anii wayya. Dhugumaan isa dura halaalatti waliin haasa'anii halaalatti geemii waliin haasa'an sana wayya. Isaan manni dhufee bashannansiisee Inga defa argitan miti lakkaasa dhumaati ciree qopheessee fataashee godhee bakka ciistutti romantikiidha. Kanaaf isiniin jedhe bara ijoollettiin lamaan የመጨረሻ ማኪ ቢብሲሻኒ romantikiidha. Ijoollee Oromoo keessaa araada romantikii wayiiti. Bakka akkanatti iddoo isheen ciistutti romantikii viidiyoo hojjetee ciree geessee fi ol ka'ii nyaadhu jedhee viidiyoo ijoollee keenya keessatti kanan argitan akkanatti moo hin argitan kan jara sanaa keessatti garuu hin argitu. Isaan kun garuu baay'ee romantikiidha. Bakka mudiin isaanii wal nyaataa maanii dhugaa walii ta'ee jira. Kanaafiyyuu namni immoo yeroo kana baay'ee inni naafa. Namni jaallatee miti kan naafu waan bareedaa tokko waan isaanirraa argatee fi isaanitti naafaan siniin jedha. Rabbi jaalala isaanii haa barakachiisuu fi jireenya isaaniillee haa barakachiisuu fi baqattummaa kana irraa fixee bakka tokkotti illee isaan haa sassaabu. Dhugaa baay'ee walirraa bareedu baay'ee walii galusi. Maanis siniin jedha miidiyaan kun baay'ee fokkisaadha. Garuu miidiyaan baay'ee tokko rakkisaadha. Namoota baay'ee osoo ta'anii yeroo ati keessa nama bareedaa sayyuu moodelistii akkasii argattu warri bukkee keeyyuu masitti inaafu. Irraa beekamuu dhiisuu danda'a, dubbatuu dhiisuu danda'u malee baay'ee inaaf hundee namni bari ati ol kaatee caaluu hin jaallatu biraa ol jettee mul'achuu namadha. Namni kamiishiyyuu nama waan taateef waan akkasii hin jaallattu. Kanaaf namarraallee of eeggachuun bareedaadha. Hiriyaa jedhanii of gidduu gaggashuun illee gaarii miti. Haasaa jedhanii of gidduu nama gashuun illee gaarii miti hin beekamu. Achuma lib jedhee seexanni wayii achiin darbeennaan kanuma dubbii ta'a bakka dhugaa. Namni immoo yeroo qaamaan wal argee kee walirraa deemu serious of eeggannoo baay'eetu barbaachisa. Dubbiin illee dhufuu danda'a, hamiin dhufuu danda'a, waan garaagaraa dhufuu danda'a waan ta'eef namni baay'ee of eeggachuu qaba. Amma maakiin baay'ee serious jireenya ishii baay'ee serious gootee of eeggachuu qabdi. Gar malee of eeggachuu qabdi. Maqaa ishee eeggachuu jireenya ishee maaliif namni akkatti ishee kuffisu maqaallee ishee balleessuu hin barbaada itti inaafu waan ta'eef isheen garuu jabaattee amma gaafa qaamaan iddoo tokkotti deebi'anii galanitti of eeggachuun ishee barbaachisa.